Malta nan dire bara nan mabu da wani ta taka gara nan ya ruwan ta nan wala ci sabar nan ni bi ofi geri da kisi sai sadi isa ta jira ki da bi ofi ke sai tibar jira tun da da aman jo yi ro mangan ki sai tu akuma ga ce ta mana kan wanta san gocha ta ki jira bai ta kagara nan ne to ga mai ka bi araba ti da ni wo ga mai ko hujin ni fin ni to jar sis ne guya mura sa ki sai tin da ki kan mura sa ki sai ti akkan ta bitin tun da gurin ibradi man da to kuma ji sani ha ne san da garo san man gurin bi sani bai garo nan man ya ta wani mun da ku yi to ashama har ka fune hurdaftu da masar situ jarra jarto baka jarta ta ne din wa kai sini fa waye to wurin channel kana fara ta tun subscribe gucin garo ma ki ku tida wala mo wurin ma di ko sta tin ordo fartan guda da to man sini nan to na daga guya ra mal ko batti ti yo jitta ni akuma arga jitta ni to na ne kuma arga jitta ni arga jitta ni da ya da kana fi in this mal da yo jitta ni hanga da ma ti yo wani turtan kan na ki fatan da ji to na Liga Brian Media nam ni hindi ngayon doro yung mga na kaysa ti wanta bayi na mga disisyo ti fira ti gihi zutso na ito ko voice ako yung taniga na mo tehi doro kanati wang bayi ur patro zutso na gabi yake nye kaysa ti yoro ragara yoro ti wanti ta ajuru bayi na mga disisyo zutso na Liga Brian Media nam ni hundum ti kenye yung bayi na jirin yada ta andro li channel li fi monetize ra ka si turi sa wo short video ko gun da tura is ni san o so gedde san ni just to modu amma man ni fi aka jara di ko mu hedu tima mi da tura ga man ni fi ka ta plani hin ko bu da tura aka suma ti mana jara ne da man ni ko ni jara di ko mu hida karan da na ka bu da shi ti kan da ko ti da tura kana fi nuti grafa bayan sin na bro so ta yi namne ko no ma be ko yokin wa to ko hin age ni la fa bitu na la ti jena garu modu namne mi de ko yedo hala tri ni mi yetti namne mi ko ko ki sa agu o so gur isa da ko wan to ko ga fa se ni mo wan sun jala ba tu kara na manya ri tu ro garu ko tu si te ma lif ti nana o so ti do so be ko ti se na wan ti do tu man ni go tin di ko mo isa ha ra ka li sun ti ture ra ti tu de ri ko mo da ri anu yo kanan biyo kuman ni akas ni diga makan jalan waga jahan dua kanan serit ku bat dia pada jatuh lah na enam orang sabah kita tu tu ikut jangan tu ilna akas mana yo itu orang jatuh lah mana dia ikut itu jatuh lah kan kata kan kami kuni hal ni itu ni jara mule bayar wajah isang gak kata jatuh lah na yo sendembo cuan tu jalan tu jara ada sabah kita tu jatuh lah isan su in ko da to ayo mun nan nan ya ro isan san go bobrin ke na meto kan ja ro mutu yero san in isan bri san in ko da ni ni di mani tu ro garo san no ro to do fani ke tu ro mana san ke ni ja ro fu fani to de mo ti ro kan san ni de tu ro fa no ro fa tin be ko bri san yo ke na ni na ma san tele san ya ko no na ni di be ni la mo fa ti di be ni di la lan de to ma le bri nya kan ni de ro anti garu akasi tuyu ijarame akasi tuyu lokatame berbe latame fi ijarame guyaro ko garu mani na ma hindi to mai tu da idoti ga bade da tabin ke nyanti shomaran bi urma bi urma ki so jini da tamu ya kam saka fi noni tu be ka akasi tuyu ho jita ne ni do ga mi ko ga ro ga ja tre da mi ho jene guyara ka de ki kata ka kise bi ga ho mani na ma jara di ko bai ta kana tira ga ho ji churu bai ta kama ka di si se ji churu kana fi nutile modu ran baran wala fakkata yimbe ko male osum agaru tisina osum agaru rati jara ditu har ba biyo makai so jini to mana kan gamna mana hin jara e kai jarsa mana dum tiki sanu kan be tani katu kan bi tana ga ba ditu akaze ti jara me nafti bi tani jara me yoron kenya bi yara wa kese ti gumi isara ti finne guyaro ko modo de kika ta kese te man ke ni gafa di ko bayi na matra ka mo de tu kana fi nuti o fa e kno de tu da e ko ti bi tu ama de tu ma de fi de ka de sa wa ke se ti yo te ngane de bra te tin jara du yo je na te e ta te mo de ti ka ka na de tu ta te mo de ti ka ma de to ko ni ka ta a ta ka yo do ke te se ne yo te fa ile ni ka tu sa ma ile እና ምንም ፋይዳ የለውም ማለት ምንም ፋይዳ የለውም እና እቆጥ ምንም ቢተሪቱ ወደረከቹ
Innisaa iyyuu jechuudha. Innis ammoo nama boqonnaa waan argatan itti fakkaatu bakka irratti warroon beeksisaa jiran jirtan jireenya keenya jechuudha. Hin diigamuu maal waan ta'u hin beekamu. Guyyaa tokko maal akka asirratti dhufu hin beeku. Guyyaa tokko maal akka ta'u hin beeku. Guyyaa tokko akkamitti maal ta'e akka diigamu hin beeku. Manni kaartaa pilaanii hin qabne jechuudha. Amansiisaa miti yeroo ammaa kana keessatti haalli biyyattiin keessa jiru. Mootummaa akkuma argaa jirtanii mana diigee lubbuun dhala namaa homaa isaatti fakkaatu jechuudha. Isni bakka biqiltuu itti dhaabu hin dhabiin. Kun waan gaarii ta'ee osoo jiru garuu duursa dhala namaatiif laachuun dirqama waan ta'eef jechuudha. Dhalli namaa yoo hin jiraatin biqiltuu hin jiraatin maal fayidaa qaba? Kanaafuyyuu mootummootu ofaa eegnu hanga danda'ameen bakka waxxii bituu dhiisu. Amma namni mana takkittii qabu, takkittii sana ijaarratee, takkittii sana abdatee, biyyoomaatitti waggaa hedduu hojjetee galee ishee sana abdatee taa'u gaafa manni isaa sun jalaa diigamu mee maal ta'an gamsa immoo nama hanga nama dhufamu jechuudha. Keessattuu nuti warri biyya Arabaa keessa hojjannu akkamitti akka hojjetan eessumatti yoo hojjetan namni dadhabbii tokko malee hin fidu jechuudha. Ijaarsa manaa irratti ijaarame tiyyee hangam akka dadhabbii qabu, hangam akka aarsaa nama qabu jechuudha. Hanga feetosu biyyoomaa keessa hojjete, hanga feetosu birrii guddaa qabaattee. Birrii guddaa osoo hojjette manni waan xiqqoodhaan kasii dhumatu miti jechuudha. Biyyaansi haalli ijaarsa manaa murteessallee ta'u garuu waan xiqqoodhaan ijaartee waan xumurtu miti jechuudha. Baay'ee aarsaa si kufalchiisa. Gaafa xumuramee dhumate gaafa jedhamu garuu waan qallaallee namatti fakkaata jechuudha. Kan keessa darbetu beeka ijaarsa manaa. Akkasitti ijaaramee itti dadhabame biraa beeloftee, biraa daartee, waa hedduu taatee maaliif waan xiqqoodhaan gaha jechaadhaaf jechuudha. Waa hedduutti taatetti kan mana ijaartu malee waamma tokko irraa kaateti miti. Lafa bittaa caalaa kan aarsaa nama kofalchiisu mana irratti ijaaru jechuudha. Akkasitti iyyuu ijaaramee yoo akkas si jalaatu maal sitti dhagaa? Waggaa meeqatti dadhabde yoo ittiin boqote maali faayidaan isaa? Kanaafi iggootti bituu haa dhiisnu. Amma maandisiin ilaalee jira, maaloo ta'ee jira, homaan ta'u wanta akkasiisuuni hafee jira. Gaafa isaan barbaachisa isaan qorqoorroo irraa kaasanii deeman jechuudha. Osoo qorqoorroolee nama gatanii bara waan tokko qorqoorroolee kan fudhatee deemutu jira jechuudha yeroo ammaa kana keessatti mana iddootti ta'e. Kanaafi obboleetti keenya biraan miidiyaa rabbiin jajjabinna ishee dhafaa kennu dhugaa baay'ee takka ulfaata yeroo ammaa kana keessatti erga deessee illee yeroo dhiyoodhaa yuutiin isheetillee jala moonitaayizii irra jala kaasee jira baay'ee takka gara nama nyaatti dhugaa dubbachuudhaafi. Waggaa meeqa akkuma keenyaa biyya Oromaa keessatti dadhabdee mana kana ijaartee lafa kana bittee irratti ijaartee har'a akkas jalaa ta'e jechuudha. Kanaafi dadhabbiin keenya kan tuun jalaa ta'uu hin qabu jechuudha. Kanaaf birrii keenya bakka dandeenyutti iggaawii kan ta'e kaartaa pilaanii kan qabu yoo bitanne isaatu nuuf furmaata ta'a jechuudha. Iggaawii yoo ta'e karaan isirra bahee iyyuu bootaa san jechuudha. Kaasaan namaaf kennama jechuudha. Kaasaan maal jedhama iyyuu. Kaasaan namaa kennamu jechuudha. Beeku kaasaan kaasuun. Innaa isa santu namaaf kennama jechuudha. Bakka namaa bu'a jechuudha. Manni namaa yoo diigame iggaawii yoo ta'e akkasidha jechuudha. Kuni garuu oluma kaatee maandisiin ilaalee maaloo ta'ee jira guyyaa tokko numa diigama. Haalli biyyattiin keessa jirtu baay'ee ulfaata. Warra kanaan dura bittanii homaa gochuu hin dandeessanii yaa'u jireenya siqqee jiraattanii rabbiin isin ajajjabeessa sanillee jechuudha. Sababbiin isaa guyyaa diigamu hin beekamu waan ta'eef jechuudha. Guyyaa waan tokko si jalaa ta'uu hin beektu waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu iggootti bituu irraa ofaa eegnu hanga nuu danda'ameen kan kaartaa qabdu bakka dandeenyutti. Dirqama bara Addis Ababaatti jiraanna jennee Addis Ababaatti binnee mana keenya dhabuun qabnu. Amma ijoolleen tokko tokko warreen isaan beeku jiran jechuudha. Biyya irratti mana lafa kaartaa qabu bitanii achirratti ijaarsisanii jechuudha. Isa sankireessanii Addis Ababaatti iddoo biraattis bitanii. Mana xiqqoo fuuwwanii irratti ijaaranii kan jiraatantu jira jechuudha. Yoo diigame saletti hafna kan jedhan. Jireenya magaalaa guddoo san jiraachuu ni fedhan kireeffatanii jiraachuun barbaadanii. Garuu irratti ijaaranii hanga guyyaan geessee yoo diigame haa diigamu jedhanii warroon akkas godhan jiran jechuudha. Kan biyyaarraa garuu kiraayii ji'a ji'aan birriirraa argataatii jechuudha. Warra akkasiisuu nama miidhamu. Maaliif kun yoo jalaa deeman jalaa diigame kiraayii biyya sanitti yookiin kan mana biyyaa saniin iyyuu. Karaa sigaa jiraachuu danda'an jechuudha. Kanaaf baay'ee ulfaata walumaa galatti mana iggootti bituun amma booda jechuudha.
Uma waanta waanas namoonni hin qabu har'a biraan miidiyaa jalaa diigama jedhame simamee jira jechuudha. Kaasaan qabdu maaliif iggaawii hin binne waan ta'eef osoo iggaawii ta'ee kaasaa qabdi. Hanga mana saniitillee yoo deebi'uufillee iyyuu yoo baate jechuudha kaasaa qabdi. Hanga tokko kaasaa qabaname jechuudha. Har'a kaasaa tokkollee hin qabdu. Waggaa meeqa biyya ormaatti hojjetti? Waggaa meeqa dadhabdi? Har'a haadha ijoolleeti namni kun jechuudha. Ijoollee lama qabdi. Tokko mucaan ishee guddaadha, tokko dhiyeenya kana dhiyeessa jechuudha. Daa'ima barsiifachuutu jira. Jireenya akkanatti baddate kana mana dhabee namni kiraayi mana keessa jiraachuun baay'ee ulfaata jechuudha. Kana immoo homaa hin ta'u yookiin jenneetu itti seenna jechuudha. Buda dhumarra immoo akkas ta'a jechuudha. Akkas natti diigama jechuudha. Gaafa san immoo jennee boonyaa hin gaabbinaa gaabbi eegee nabbaaduu fayyada Oromoo. Gaabbinni wanti finni tokko hin jiru erga diigamee booda. Kanaaf of eeggannoo haa goonu. Warroonni gootti homaa hin ta'u, lafa gabareeti, maaloodha akkasitti illee dhiisaa dhugaa. Namni hin beekne dhugaadha jedhee itti seena. Homaa hin ta'u jedhee itti seena. Garuu dhumarra akkatti jalaa diigame jechuudha. Kanaaf viidiyoon kee kana fakkaata. Yeroo hongo dhiifama. Turtiin keessaan viidiyoo itti aanu waliin haa ta'u.